Nagaan dhuftan. Ayyee, jaalladhaan baga nagaan eegde. Ayyee, egaa baatii muraasa duraa qoqqortii siyaasaa irratti araata biyyoolessa Oromiyaa irratti dhiyaachuudhaan dhimmoota adda addaa waan qabsoo milkii qabsoo bilisummaa Oromoo keessa ture Taanzaaniyaa dura hanga Taanzaaniyaa booda marsaa araara lammaffaatti wal qabee qabatee waa hedduu nu kaastanii jirtu. Ammas dhimmoota adda addaaf ajandaa qabannee dhiyaanne sana dura dhimma mooraa keessaatii kaana. Egaa haala waraanni bilisummaa Oromoo ammarra jiru wal qabatee yeroo adda addaatti waraanni bilisummaa Oromoo badeeraa funaanaa jirraa ofii immoo bilisiginnaan achiis na waamu asiis na waamu yeroo jedhu humna isaas addunyaan iyyuu Ameerikaan osoo namni nu beeku Awurooppaanis nu beeku yeroo jedhu dhageenya. Kanaan wal qabatee waraanni bilisummaa Oromoo osuma kana jedhamu immoo bobbaa Bushinnigaatiin yeroo inni sochii marsaa lama geggeesse wanti argamsiisu tokko tokko ni mul'ata. Kanaaf bobbaan kun kaayyoon isaa maal ture? Milkiin isaa hagamii? Manii isaa rukuteera jechuu dandeenya. Fayyaa ta'e jaalladhaan egaa akkuma atuu kaaste biyyattii kana keessatti haalli jiru yeroo irraa yerootti baay'ee jijjiirama. Haala jijjiirame kana keessatti immoo hireen biyyittii akka impaayeraatti akkasumas immoo biyyi Oromiyaa impaayerittii keessatti cunqurfamtee jirtu akka biyyaatti jijjiirama hiree qabsootiinis dhufe kana gara kallattii guddinaatti nagaa fi tasgabbiitti kan geessu osoo hin taane akkuma argaa jirru yeroo irraa yerootti gara kufaatiitti, gara diigumsaatti, gara jeequmsa hamaa biyyittii irrayyuu darbee gara gaanfa Afrikaatti iyyuu dhangala'uu danda'u akkasiittidha akka deemaa dhufte argine jechuudha. Haala akkasii kana keessatti gaayyuu wanti tatta'aa ture akka atuu jette mootummaan abbaa irree saamtotaan walitti dhufee ijaarame qabsoo bilisummaa sabaaf sablammootaa keessattuu ammoo kan qeerroon bilisummaa Oromoo fi waraanni bilisummaa Oromoo gaggeessaa ture warri butee barcuma aangoo siyaasaatti ol bahe yeroo inni uummatatti qoosu guyyaa saafaa wanti argaa jirru asii nu yaamanii achii nu yaamanii waraana baay'ee jabaa ta'e harkaa qabnaa akkamitti leenjifattan nuun jedhanii waraana akkasii akka nu leenjiftanii muuxannoo barbaanne jedhanii as nu yaamanii achi nu yaamanii rakkannee yeroo jedhee afaan guuttatee dubbatu dhagahuutti jirra jechuudha. Waraana lola sabaaf sablammii biyyittii keessatti uummata biyya tokko keessaa hireesaa haga murteeffatee keessaa bahu waliin haa jiraatu sun waan biraati. Ammatti impaayerichi keessa uummata jiraatu wal waraansise wal waraansa sana keessatti illee humna diidaallee humna diidaa kan kadhatee irratti hirmaachise kuni waraana akkasiitu muuxannoo gaafatamne yeroo jedhu. Waraanumti akkasii kun immoo isuma kanaan dura gaafa Tigireenii TPLF sabaaf sablammoota kana keessaa PDOta tolfatee jirullee waraana xiqqoo mallee gaanfa Afrikaa kanarraa waraana barbaadamaa Afrikaa kana keessatti bakka rakkoon jijjiru nagaa eegsisuu irratti illee barbaadamu ture. Biyyoonni inni bara Tigiree bobba'ee nagaa eegsisuu keessatti isaan keessa jiruyyuu waraana akkasii nu keessaa baasa jedhanii yeroo waan daataa saba daataa soba beektaa mootummaan kun mootummaa daataa soba mootummaa akkasiitu waraanni isaa tuffatamee waraana ofii isaatu wal waraansa keessa jiru akkasii kanan barbaadnu yeroo jedhanitti barbaadamaa jirra asiin jedhu. Sanarra immoo tarkaanfatanii humna qilleensaa fa'aa humna qilleensaa yeroo kamuu caalaatti birmadummaa biyyittii kabachiisuu danda'udha ijaarreedhee yeroo namni humna qilleensaa ajaju afaan guuttatee dubbatu fa'aa dhageenya jechuudha qaaniitu hin jiru. Biyyittiin kun garuu birmadummaan daangaa biyya ishee kallattii 4-5 sarmamee jira. Kallattii 4-5 cabee jira. Daangaa biyyittii kabachiisuu iyyuu miti naannoo masaraa mootummaa silaa hannaan qabatan sana iyyuu sadarkaa kabachiisuu hin dandeenye irratti birmadummaa daangaa biyyittii humna qilleensaa kabachiisuu danda'udha qabna yeroo jedhanii haasa'anis dhageessa. Kanaaf warri kun daataa sobaa kan isiin jechuutti jiru. Biyya humni biyya biraa qabatee keessa taa'u keessaa baafamuun dadhabame akkasii keessatti birmadummaa ishee kabachiisneerra yoo jedhan nama qaanessa. Warri kana jedhu hin qaana'u, maal jennaan wallaalaa mataan furri waan tokko iyyuu beeku, waan haasa'u jiruyyuu akka haasa'aa jiruyyuu waan hin beekne akkasii bakka isaatti qaanoftaa jechuudha. Egaa akkasuma darbee immoo waraana bilisummaa Oromoo akkatuu jette guutummaa guutuutti Oromiyaa keessaa dhabamsiifnee dadhabsiifnee humna silaa kaleessa qabu sana dhabsiifnee sadarkaa lolachuu hin dandeenyee fi leenjisuu bobbaasuu of ijaaruu hin dandeenye irraan geenye irraa biyya keessatti yaaddoo miti. Dhugaadha, biyya keessatti waraanni bilisummaa Oromoo yaaddoo miti. Waraanni bilisummaa Oromoo irree fi gaachana sabaati malee yaaddoo sabaa miti, sun dhugaa. Ammoo sadarkaa inni nu yaaddessuu hin dandeenye irraan geenye irra jedhani suni namni deddeebi'ee kan dubbatu waa'ee kee hin jirtu taanaan silaa dubbachuu hin barbaachisu. Hin jirtu taanaan hin jirtu, waa'ee nama jiruu hin dubbatame jechuudha. Kana diinatti gadi baaneetu himna, jirraa jenna, akka jiru irreetiin itti argisiisna. Bobbaa qixa qabu, sirna qabu. Mootummaan abbaa irree kun waraanni bilisummaa Oromoo kumaatamaan harka kennatee marsaa meeqa leenji'ee hawaasatti dabalamee inni kaan immoo harca'eetu funaanaa jirraa jedha. Akkuma yeroo darbe mooraanii leenjii zoonii lixaa leenjisee yeroo baasu bakka kanatti harca'eera koottaa funaanaa jedhe, harcaatiinsaa harcaatii kumaatamaan leenji'ee asittis achittis leenji'ee lakkoofsa sana dabalu malee harcaatii akka jeeneraalli kan silaa dhiigalmaan Oromoon jeneraala ta'e suni, ministeerri kan silaa qabsoon bilisummaa Oromoo fiddee bakka sana keessee suufii uffatee huccuu keessa taa'u kun hundumti isaa iyyuu akka inni jedhu sanatti waraanni bilisummaa Oromoo tokko lamaan miti kan inni harca'ee. Yeroo isaan sana haasa'aa turanitti gadheen silaa faallaa kee dhaabbatu waa'ee kee cululuqsee bareechee inni haasa'u jiru. Yeroo hundumaa cilees dibuudha barbaada. Sanaaf deebbiin nuti laanne deebbii bobbaa waraanni bilisummaa Oromoo guutuu golee Oromiyaa keessatti dirree tokko irratti hiriirfama tokko fiingee tokkoon wal faana gaafa guyyaa tokko lola Irbuu Shinniiggaa gaggeesse. Lola kana jaaldaandii atii fi jaallanii Arraata Biyyoolessaa Oromiyaa irra hojjettani gabaasaa turte. Lolli kun injifannoo guddaa argamsiisaa yoo xiqqaate ji'a tokko fi sanaa olii itti fufe. Baadiyaa Oromiyaa keessa gammoojjiitti gadi baanee lafa inni madoo yaallachuu danda'u, lafa inni leenjifachuu danda'u, lafa inni kuusaa adda addaa qabu barbadeessin irra guutummaa guutuutti waraana socho'uu hin dandeenyedha jedhameetu ture kan inni ololamaa ture. Waraanni sun garuu gammoojjiitti miti kan inni ture. Magaalota naannoo Finfinnee fi sana dabalatee, naannoo Adaamaa fi sana dabalatee, akkasumas kutaa Oromiyaa hunda keessattidha guyyaa tokkoo kaasee hanga ji'a tokko itti fufee waraanni adeeme kuni waraanni bilisummaa Oromoo ammayyuu ibidda dibamee taa'u yeroo barbaadetti saaqamee aduu saafaa ta'ee bilbilee diina gubuu danda'u akka ta'e agarsiisne jechuudha. Bobbaa sanaan ibsallee 14 booddee bahetu ture jechuudha. Nama lakkoofsa hanga kanaa ajjeesne, kumaatamaan ajjeesne, kumaatamaan irraa hiiknee sana qofaa miti. Nama ajjeesuu sana qofaa miti. Lakkoofsa amma kanaa mootummaa abbaa irree jalaa milishaasaa, poolisiisaa, waraanasaa ajjeesnee osoo hin taane sirna sana ajjeesuu barbaadna. Sirna uummanni Oromoo hin ijaarranne, sirna qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti warraaqsa Oromoo hatee bakka qabate, sirna sana, sirna moofaa, sirna dimookiraasii, bilisummaa, walqixxummaaf nagaatti hin amanne sana bakkaa kaasu galiin keenyi kan ittiin safaramu waan ta'eef hanga ajjeesne sana qofaa miti jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo bobbaa Irbuu Shinniiggaa irratti kan diinarraa hiikkate, humna diinaa barbadeesse, dinagdee isaa hidhannoo isaarraa dhuunfatee qofaa osoo hin taane waraanichi ititee waraanni nagaa barbaadu yoo nagaa jechuun karaa osoo rasaasa dhukaasiin waan sabni barbaadu deebii itti argachuu jechuudha. Waraanni immoo sana argachuu hin dandeenye sun immoo lolee akka argisiisuu danda'us yeroo itti argisiise bobbaan Irbuu Shinniiggaa sana fakkaata. turre jechuudha. Yeroo darbes anaaf waa'ee bobbaa Irbuu Shinniiggaa irratti waa waliin jennee turre, waan haaraan hin jiru. Bobbaan kun bobbaama duula itti fufiinsa cunqursaa sirna saamichaa hundeen bakkaa kaasnee sirna haaraa walqixxummaa, bilisummaa, nagaa fi dimookiraasiitti amma bakka buusuu hojjetamu keessaatii isuma itti fufee jiru jechuudha. Kanaaf warri sun egaa haala akkasiitiin asii funaanne, achii funaanne, asii doomsine, asii kolaasneen suni kijibaa akkatti mirkaneessitu iyyuu hin qabdu. Isaan daataa iyyuu sobu waan ta'eef. Biyya dinagdeen hallayyaa bu'aa jirtu, qileetti oofamaa jirtu, parsantii hangasiin guddisaa jirra jedhanii warra daataa sobu, waa'ee Waraana Bilisummaa Oromoo 1000 boojinee, 1000 ajjeesnee, 1000 madeessine yoo jedhanii kanaaf deebbiin laattu jechuudha. Jiraachuu kee kan beektu bobba akka Irbuu Shinniiggaa guutuu Oromiyaa keessatti diina harkaan qabdee miidiyaa irratti kaasiin argisiisaa turtan akkasitti argisiisan kana. Kanaaf bobbaan Irbuu Shinniiggaa gabaabaamatti duula milkii qabu ture. Guutummaa Oromiyaatti itti fufiinsaan hanga amma anaaf si dubbannutti illee adeemaa ture. Kana booddee immoo bobbaan itti aanu kan biraa ni jira. Atis quba qabdaa. Sana immoo yeroo gabaabaa keessatti itti argisiisna jechuu diinatti. Hanganuma waa'een bobbaa Irbuu Shinniiggaa. Yaada bal'aa kaastaniittu haala mooraa humna Waraana Bilisummaa Oromooti. Egaa gara mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo milkii fi injifannoo kanaan osoo jiru ammoo yerootti yaadonni garaa garaa bakkee kana ala kana dhaga'amantu jira. Yeroo ammaa mooraan ABO-dhaa akka jeequmsarra jirutti yeroo kaasan, rakkoolee qabsoo keessatti amma mul'atan qaama hooggansaatu raawwatee kan jedhanii fi yaada hooggansi dhiyaatu yookiin namoota yookiin garee tokko irratti dhiibbaa geggeeffamu fa'aatu jira kan jedhanii dubbatanis ni jiru. Rakkoon dhuguma jiraa? Yoo jiraate rakkoon jiru maali? Akka dhaabaattis ta'e akka hooggansaatti dhiibbaan namoota yookiin gareerra ga'aa jiru jira. Kananii haala mooraatiin haala qabsoo ABO nama geggeessaa jiru wal qabatee waan deemaa jirurraa nu kaasa. Baay'ee fayyaa ta'ii, mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo rakkoo qabaa yoo jettee, yoomiyyuu taanaanii qabsoo warraaqsa irra jiru, warraaqsi takka olii takka gadi bu'aa bahii darbeetu rakkoo hedduu keessa qaxxaamuree achii booddee manii isaa xumuraa bira gaha. Haala akkasii keessatti kan Oromoos waan adda isa taasisu hin jiru. Warraaqsa keessumaa qabsoo bilisummaaf taasifamu sabni guddaan saboota xiqqoo fi akkasumas immoo gartuu xiqqoo waan waliin fedhu irratti qofaa of ijaare saba kamii keessa iyyuu haa dhufu, dhufee teessoo barcuma siyaasaa qabatee saboota cunqursuu, qabsoon akkasii warra akkasii irratti gaggeeffamu guutummaa addunyaa keessatti karaan dugda handaanqoo taatee irra tarkaanfatee tola bakka gahee hin qabu jechuudha. Kan Oromoos kanarraa adda miti. Maaltu deemaa jira amma qabsoo bilisummaa Oromoo, mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti wanti ololamu jira yoo jette, waan ololamu haguma hojjetaa deemte, haguma jabaataa deemte, ololli sunis dabalaadha, jabaataadha, bifa jijjiirrataadha. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti wanti ta'e kan yeroo kamiyyuu caalaa hooggansa tokko jalatti wal deebisu, xiqqoo yoo waarraasii tuqe, ABO'n kaleessa hayyu duree ABO dabalatee hoogganoota hedduu jalattidha masakamaa, achi jalattidha taliigamaa deeme. Haala akkasii kana keessatti yeroo hooggansi ABO fageenya irra taa'u sana guutummaa Oromiyaa keessatti keessumaa immoo qeerroon bilisummaa Oromoo of ta'ee ofiisaatti hirkatee qabsoo gaafa gaggeessuu jalqabu, haalli daddaaqamuu mootummaa abbaa irree harka TPLF ture mudachuurraa kan ka'e dargaggeessi bakka bakka jirutti qawwee kaasaa ture. Dargaggeessi bakka bakka jirutti qawwee kaasaa ture hangi quunnamtii ABO qabu lakkoofsaan xiqqoo. Kan quunnamtii ABO qabus inuma ture. Warri kuni naannoo naannoo jiran irratti qabsoon isaanii kallachummaa Adda Bilisummaa Oromoo jalatti gaggeessaa turanii gidduu isaaniitti quunnamtiin jabaan hin turre. Quunnamtiin jabaan haala hin turre. Namuu bakkuma jiru loluu ammoo quunnamtiin duuba isaa jiru akka waliigalaatti hooggana qaba. Damee dantaa waraanaa ka hoogganu Abdii Raggaasaa irraa hagaa Hayyuu Duree Abaa'oo Daawud Ibsaa quunnamtii qaqqaba namuu waan ta'eef gidduu isaa waan ture yoo akkuma jaalaatti odeessa walirraa fudhachuu, waa'ee diinaa walitti himuu, jaallummaatiin nagaa wal gaafachuu ta'e malee quunnamtii wal ajajuu, ajaja walirraa fudhachuu hin turre jechuu bakka bakka ture. Humni kun ciccitaa. Humni ciccitaan kun bakkuma bakkaa osoo loluu jiruuti waan 2018 mudate sana Addi Bilisummaa Oromoo hooggansi isaa qabsoo karaa nagaatti amane. Qabsoon karaa nagaa egaa yeroo sana hangam qophiin tureen inni sun waan biraati. Amma sana keessan seenu yeroo baay'ee dudubbannee bira dabarree jechuudha. Dogoggorri haa uumamu, badiinis haa uumamu, sana seenaatu boru murtii kenna. Jaallan sana waan itti fakkaate dalagan irra deddeebine qubatti qabaa hafuunis hin taatu jechuudha. Waan danda'an hojjetanii ammoo Oromoof ni malaa jedhanii ta'uu danda'a. Afaan Oromoo dubbata warri amma dhufee masaraa mootummaa seene waan ta'eef nama afaan Oromoo dubbatu kana waliin turjumaan osoo hin feesisiin waa fixachuu dandeenya jedhanii qophii malee wanti itti seename suni yeroo itti seenamu waan gaaffii kaasu hedduutu ture. Akka namni hundiyyuu beeku. Oromiyaan ni bilisoomte. Warra biyya keessa jiru karaa nagaa mormina jechaa turetu qeerroo kana qindeessee jabeessee isaaniin fuudhee gara fuulduraatti fidee ijaarsa isaanii jalatti warra EPRDF TPLF to'atamaa ture bakkaa kaasee barcuma aangoo siyaasaa qabate isaanii warra akkasiiti jechuun warra akka KFO oofaa keessa ture Dr. Mararaa faati warri kana harkaa qabu warra akkasiiti yoo ta'e isaan waliin haasa'uun salphata ture. Moo warruma kaleessa Tigiree hin beeke, biyya keenya hin beektu, aadaa keenya hin beektu, karaa keenya hin beektu. Kan ishiin ulee gootee qabattee deemte, kan isheen ibsaa gootee qabattee of fuuldura qabdee deemte warra amma aangoorra jiru kana warra ishee jalatti garbicha ta'ee nu gabrummaa jalaa baasee deebisee saba gabroonfate jechuudha. Kanaaf warra kana waliinidha dhuguma haasahamee walii galama isaanuu isaanii malaa bakkisu warri kaleessa afaan Oromoo dubbatee karaa argisiisee iccitii sabaa gola sabaa hunda berbersiisee akkasittiin Oromoo godaansisaa, hiisisaa, ajjeesisaa, saamsisaa ture kun bakkisunuu isaanii mala. Bilisummaa kana isaantu fiduu danda'a. Dhuguma immoo bilisummaa iyyuu beekuu isaa namni gad-aantummaan sammuu isaatti dhagahamu namaaf ergamaa ture gaafa gooftaa ta'e maal gochuu danda'a? Oromoo waan mammaaktutti jira. Kanaaf warra akkasii waliin akkaataa kamiin karaa nagaan hojjechuu danda'ama? Haasaan karaa nagaa sirriitu ka'aa ture jechuudha. Gaaffiin sun deebiin arganne. Oromiyaan hireen ishee akkami? Seera bulmaataa biyya taateetu walaba baateetu moo gaanfuma impaayeruma Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammoota Itoophiyaa waliin buluu fi qophii akkamiitu ta'e moo mootummaa ce'umsaa wayiitu ijaarame achi keessatti sabatti gadi bahanii waan barbaadan itti himanii sabni ammoo sabni bilisa ta'e sammuun isaa waan murteeffachuu qabu instituushinoonni warra akka poolisii, waraanaa, boordii filannoo otoo dhiibbaa tokkoyyuu hin taasisiin waan itti himamu himame Oromoo waan isa barbaachisu murteeffachuu akka danda'u haalli mijateedha. Kun hundumni hin mijanne jechuudha. Namu hoo jedheetu dhaqee itti gale. Bakka hoo jedhamee itti galame kanatti warri warra kana hoo jechisiisaa deemu sun ABO'n akkamittiin simatame warra qabsoo irra ture miti kan ABO simate. Bakka sanayyuu seenuu itti ulfaate. Warri qabsoo irra ture kopheen ni hidhatu, huccuun ni uffatu laalaniitu diidatti hambisaniitu warruma kaleessa nu lolee nu lolchiisee nu ajjeesisiisee nu ajjeesetu ABO simate. Uummanni Oromoo hedduun isaa gaafasi kan gaaffii itti ta'e nuti immoo sana dura gaaffii nuti ta'e. Bilisummaan Oromoo yoomi guyyaan ishee? Bilisummaan Oromiyaa yoomi guyyaan ishee? Immoo biyyittii keessatti walii galle akkamittiin walii galle? Nagaan immoo akkamittiin waliin tarkaanfanna? Mootummaa akkamitti godhu? Waan akkasii tokkoyyuu bifa arreenji hin taanetti deemamee galamuun suni rakkoo inni fiderraati waraanni bilisummaa Oromoo citee. Haala citamee hafetti gaa qabxii dura kaasetti yoon deeme quunnamtiin jabaan gidduu isaa hin jirre namuu bakka bakka ture. Isa bakka bakka ture kana Diinni illee akkaataatti irraa ololaa ture argiteetta. Shanee achii, shanee achii, shanee achii, shan isheen bulchiin malee shanee jechuun maal jechuudha? Aadaa Oromootu hin beektu beektu. Kanaaf inni kun achi jira, inni sun as jira, inni sun as jira jechaa turte. Kana walitti finnee hoogganni isaa inni keessaa bahee gale suni sirrii isaa hojjetu hama isa sana seenaaf dhiisne, nuti immoo warri itti hin amanne gaaffiin Oromoo, gaaffiin mirga abbaa biyyummaa kan Oromiyaa irratti qabnu deebiin arganne jennee erga hafne walitti dhufuu nu gaafata ture. Walitti dhufne immoo hanqinatu jira, qaawwatu jira, qaawwa sana duuchachuutu nurra ture. Inni kun wal'aansoo guddaa ture. Kana hanga ammaallee hin dubbanne. Namni qobuma qobaa adeemaa ture sun yoo silaa sana walitti finnee hin tolfanne biyyi keenya akka Somaaliyaa fa'aa waan lords bakka adda addaarraa bahanii kunis ganda isaatti sunis ganda isaatti keellaama hidhatee kuni gosa isaatiin kuni kutaatiin akkasitti wal qoodee wanni suni booddee edda kufaatii akkasumas edda Abdallaa Saalaatii booddee Yemen faatti kan ta'e egaa Sooriyaanii Bashir Alaasaadii irrumatti cichee hafee waa hundumaa irreemaan qabatee ukkaamsee irra taa'e malee wanni akkasii akkasii kun gaafa mootummaan dadhabaa deemtu keessumaa mootummaan abbaa irree yoo waal ta'ee tokko ta'ee akka bishaanii bo'oo tokko keessa dhangala'iin ganda himatee gosa himatee sanaa oliyyuu amantii himatee inni kaan immoo eliit giruuppii wayii waan isaaf ta'u waloo fedhii wayii himatee akkaataa kanaan saba qoqqooduutu dhalataa jechuudha. Akkasuma hin taaneef jecha eeggannoo guddaatii baay'ee naamusaan wal dandahuu fi walitti fidamuu fedha yeroo fudhate. Cinaatti immoo diina loluutu jira. Kan jirru Oromiyaa keessa waan ta'eef fagoo teenyee waan kana qindeeffanneetu Oromiyaatti dhufne miti. Oromiyaa keessa teenyee qindeeffanne. Oromiyaa keessatti leenjisna. Oromiyaa keessatti bobbaasna. Oromiyaa keessatti. Kanaaf diina waliinis wal'aansoo wal qabaa. Keessoo keenyattis wal'aansoo wal qabaa. Keessumaa gara Taanzaaniyaatti jaallanii jiran waliin erga imallee achitti wal arginee booddee Oromiyaan hegereen ishee nu harka jira. Hegeree Oromiyaa nu harka jiru dhaloonni ishee gochuu yookaan bocuu danda'u kuni ammoo yoo waliin ta'e malee waliin taaneetu diina injifachuu waggoota hedduu nutti fudhate faffacaanee immoo sanaa oliyyuu tokko daandii bilisummaa sana dheeressa lammata wareegamaa daandii dheeraa kanarratti immoo ba'u dabala. Kanaaf daandii sana gabaabsinee wareegama sana xiqqeessinee gara rarraga bilisummaatti deemuu fi guduunfaa gara gabrummaa sanatti gochuutti adeemuun suni tokkoomuu, wal ta'uu, wal dhagahuu, walii beekuu, wal beekuu sana nu gaafataa inni edda walii gallee haala akkasii keessattoo haala akkasii keessatti hooggana waloodha tolfanne. Tarsiimoo kaawwanne. Zooniileen bakka adda addaa jiran faca'anii zoonii 8tti akka isaan socho'an goone. Zooniileen 8 kun qondaalota fi hoogganoota zoonii sana taliiguu danda'anidha tolfame. Haala akkasii keessatti gaa yeroo tolfamu waan dhibu jaaldaandii. Maaltun dhibu yeroo dhadhaa raastu aannan raastee dhadhaan bahuun dirqamaa dhadhaa biraa immoo ciccitee gaafu dhabni bahuun isin oolu. Haala akkasii keessatti dhabni hin dhibu. Egaa dhabni kun iyyuu adeemee adeemee waan gandummaatti tutturte kanaan dura. Gandummaa innaa jennu marroo Wallagga bakka bu'uu hin danda'u beektaa. Daandii Wallagga bakka bu'uu hin danda'u yookaan Shawaa yookaan Iluu yookaan Jimma yookaan Arsii yookaan Baalee yookaan Boorana yookaan Gujii yookaan Harargee yookaan Walloo eenyuunuu bakka hin buutu. Yoo hojjette Oromiyaa fi yoo gandaan maqaa dhahattee deemte immoo gandi suni uummata miiliyoona meeqa qaba kophaa kee ganda sana bakka bu'uu hin dandeessu. Wanti ganda maqaa dhahatee deeme namni 2 3 qindeesse suni waan nu danqe. Qindoomina gandaa sana egaa rakkoo qabsoo qabsoon irra aana jenna waan ta'eef qabsoomaan irra aanuuf tattaafatame. Qindoominni gandaa sun qabsoon keessatti irra aaname bokokee taa'e. Bokokee taa'ee gaafa hoogganni waloo filatame zooniirraa zooniitti illee namni hooggansa kennuu danda'u socho'ee bakka wal jijjiiree kallattii tokkorra hooggansa baay'ee jira, qondaala baay'ee jira, loltuu baay'ee jira. Kallattii gariirra immoo haphinatu jira, qaawwatu jira. Inni bakka tokkotti tuulaa gandaa dhahatee taa'u bakkaa ka'uu diduutu jira. Bakkaa ka'uu diduu qofaa miti, suni seera keessaan fixattuun dhumata, gara diina quunnamuutti socho'u. Maali jennaan, wanti diinni irraa hiikuu hin dandeessu. Yoo silaa seera WBOtti amanta ta'e, tartiibaa fi naamusa kaayyoo fi akeekni abaa WBO qabdutti amanta ta'e, badii kamuu ni balleessita. Namaati. Nama taatee yeroo badii balleessitu immoo seeraan hiikkatta. Hiikkattee akka hin cabne, akka hin dabne, garuu immoo waan uumame sana, badii uumame sana keessaa barattee, fakkeenya taatee, nama taatee fayyitee akka baatutti amala warraaqsaan si cuuquu fi namni si to'ata jechuudha. Diina taatennaan sanaaf hin to'atan. Giddu galeessatti kanatu mudate. Waraanni bilisummaa Oromoo kallattii biraarra jiru ni argita. Bobbaa qabaa, bobbaasaa garatti deemnu jira, tarsiimoo jira, asirratti dubbachuun barbaachisu. Tarsiimoo keessaan hojjennu sanarratti keessaa tokko waraana zoonii lixaarra ture. Waraanni zoonii lixaarra ture akkuma atiyyuu beektu bakka kanaa ka'ee, zooniilee Wallagga keessa jirurraa ka'ee, lolaa bulchiinsa magaalaa baadiyyaarraa, gammoojjiirraa kaane. Baadiyyaarraa kaanee bulchiinsa magaalaatti, gara aanaatti, gara godinaatti, achi immoo gara deemnutu ture. Kanatti deemuu fi diinni nun daangessine jechuudha. Eessatti iyyuu sochii diinaa lollee injifannee ofirraa cabsinee, waraanni bilisummaa Oromoo dhiiga isaatiin, lafee isaatiin, lubbuu isaatiin karoora silaa tarsiimoo bahe sana milkeessaa adeeme jechuudha. Seera uumaatu nu daangesse illee, bishaantu guuteefaa bishaan irratti rakkataa, akkamitti akka ce'u tolfataa, achirratti hagabee, achirratti bokkaan itti roobee, rakkoo meeqa keessa, dhoqqee meeqa keessa, laaqii meeqa keessa laaqee, isa sanayyuu injifatee darbee jechuudha. Diina immoo akka bishingaatti walirra naqaa dhagame. Waan iccitii miti jechuudha. Dhoksaas miti. Dhaqee naannoo zoonii giddu galeessaa yeroo ga'u waatu nu mudate. Bishaan miti haa hir'atu jennee hin ceenu. Diina miti akka diinaatti lollee biran dabalu. Akka jaalaatti immoo hooggansa tokko jalatti deebi'ee jaala jennee waliin immoo karoora jiru sana fudhatee lolee immoo gara diina keenya see handhuura nu ciniinte sana handhuura irraa buqqisuutti deemuuf immoo kanaafis kennataa ta'uu dide. Egaa reeffa fira ofii 7 moo 9 gara gashuutti Oromoon akka kanatti walirraa garaa kutachuu dadhabuutu wal gangashuutu ture. Wal gangashuu sana keessa harki diinaa jira. Diina hin komattu. Atiyyuu diina keessatti hin hojjettaa jechuudha. Hin hiltuu fi siin hilu. Namni garuu vaayireesii diinni oomishu sana baattuu isaa ta'ee deemu, dirree qabsoo irratti leenji'ee, ani jedhee immoo irbuu fuudhee deebi'ee gaafa gufuu sitti ta'u, baay'ee akkatti tarkaanfii fudhattu illee sirriitti. Tarkaanfii sana fudhachuu keessatti obsatu ture. Obsi ture suni waraana asii socho'e sana golee xiqqootti galee akka taa'u, bobbaa fi karoorri tarsiimoon bahe suni akka sigigaatee duuba deebi'u. Diinni immoo yeroo irraa yerootti yeroo argatee akka leenjifatu, akka bobbaafatu, hafuura akka baafatu kanatti ta'ee jechuudha. Kun hojii diinaati, waan biraa hin qabu. Diinummaan dirqama isa beeknu dirree bakka adda addaatti leenji'u, isa Huursootti, isa Bilaatteetti yookaan immoo isa Bulbulaatti leenji'u sana qofaa miti. Mooraa kee keessattis hin leenji'a. Diinni yeroo mooraa kee dhufu mooraa kee baruuf kan dhufu jira. Hooggan achi jiru baruuf kan dhufu jira. Barsiisota baruuf kan dhufu jira. Bakka mooraa kee barsiisota, leenjisoota waan kana kana baree 14 otoo hin guutiin kan ganu jira jechuudha. Ija tikaatii yoo jabaatte immoo hin qabattu. Gariin immoo diinni tooftaa lolaa kee baree, akkamittiin leenjista, akkamittiin lolchiista, akkamittiin kana kana barruun kee maali? Bu'uura ishee taate baree gaafa irbuu fuudhuu jala ga'u badaa jechuudha. Diinni gariin immoo si keessa taa'a. Leenji'ee si wajjinii amala tolfatee, mataa dhokfatee jechuudha. Xannacha ta'ee guddatee si keessa taa'ee irbuu fuudhee bahee, inni immoo akka lama ta'a. Dhaqee mooraa qabsoo keessaa bahee gara dirree lolaatti dabalamee, dirree lolaa irratti waraana kee jiru, meeshaa kee jiru, akkaataa ittiin loltuu fi namoota lolchiisan baree yeroo gabaabduutti kan deemu jira. Kan immoo kanarrayyuu tarkaanfatee yeroo dheeraa turee amala tolfatee sadarkaa hooggansaa gahu. Atis akkasumatti hojjetta diina keessatti akkasumatti si keessatti hojjeta. Hundumtiyyuu saayinsii waraana addunyaa kanarratti tokko abbaa mala wal caale, abbaa teknooloojii wal caale, abbaa dinagdee wal caale, abbaa akkasittiin of kenniinsa wal caaletu wal injifata. Kanaaf haala akkasiitii wanti guddate kun dhaqee guddatee guddatee ragaa qabatamaa kan qabnu eegumsa tika dhaabichaatiin kan argamu diina quunname warri kun. Erga diina quunname egaa hiikkachuu dhabite. Hiikkachuu hin danda'u diina re. Seera wobootiin hiikkachuu hin dandeessu. Seera wobootiin hiikkachuu kan dandeessu miseensa kee daandii bishaan dhangalaase yookaan dhiiga dhangalaase yoo ta'u badiin badiidha hiikkadhonnaan hiikkachuu ni danda'a. Daandii sanarraa namni maqee garuu bishaanaa dhangalaasuu dhiigaa dhangalaasuu diinumeera waan ta'eef hiikkadhu hin dandeessu. Yookaan cabee diinatti gala yookaan immoo akkuma diinaatti eessatti iyyuu haa leenji'u diinaaf hojjechaa jira. Baattuu vaayirasii diinaati diina caalaayyuu diinni hamaan isa kana waan ta'eef itti dhukaasa. Kan giddu galeessatti ta'e kana kanarraa kana tolu tokko jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo hundumti immoo kana ta'uu hin danda'u. Miseensa zoonii ta'a. Zooniin sun iyyuu giddu galeessa guutuu isaanii. Giddu galeessa jechuun hanga ol sulultaa qabatee achirraan gannaanna'ee cobii keessaan qabatee hanga dhufe ammayya gahuttidha. Achi keessaa naannoo tokkitti kan jirtu. Jaallan zoonii giddu galeessaa kan hoogganu jaalladhu. Hooggansa jaalabdii jala warra galuu didee jira jechuun hooggansa diinaa jala warra taa'u. Warri hooggansa jaalabdii jala galuu didee hooggansa jaalabdii fudhachuu dide. Warri kun har'a qofaa miti kaleessa iyyuu nu rakkisaa ture jechuu dadhabame jennaani ajajaan itti aanaa kiyyaa jaal gammachuu abbooyyee gara itti falu dadhabeetu yeroo fi zoonii kaaba lixa shaggarii fi zoonii giddu galeessaa dheetu laga gamaaf gamana bakka lama qoodee amalaan hojjechiisaa ture. Humnatti dhabe. Gangalchamaa ture wanti kun. Har'a miti jechuudha. Turtee itti xannachise. Kulkultee kulkultee jabaattee jabaattee turuun bulte lafee taatii taatee maleessa wanni bubbulte. Waan bubbulte kana immoo humni achitti leenji'u humni achitti dabalamu dhalataama naannoo tokkoo ta'uurraatii achumatti wal ga'ee achirraa socho'uu hin feene kuni hundi isaa immoo nyaapha ta'uu hin danda'u wallaalummaatiin kan itti dabalame vaayirasii sana osoo hin beekiin baatee deemu jira jechuudha. Sana immoo hubachuu waliin turre beektu waraanni bilisummaa Oromoo hooggana tokkotti amana yoo ta'e kallattii akkasii haa fudhatu jennee kallattii toora zuumiitii waraana sana walitti qabame sagaleen quunnamtii diinaa. Sagaleen quunnamtii diinaa warri achi taa'ee kana godhe bahee waraanni kun yoo dhugumaan kaayyoo qabaate akeeka qabaate kaayyoof akeeka kanaaf immoo of ta'ee manaa bahee ta'ee wanti jirtu kana dhugaan jirtu kana dhugaa jirtu kanarra dhaabbadhaatii warra kana to'adhaa seeraaf dhiyeessaa jedhamee itti himame. Warri warra kana dhiyeessuu barbaade jara kana argachuu hin dandeenye jechuudha. Gola tokkotti dhokatee jira warri kun waan ta'eef. Kanaafi zooniin hundiyyuu kan irratti walii gale atuu keessa turte zuumii sana qopheessite zooniin hundi irratti walii galee diinni diina tarkaanfii seera dirree lolaatiin diina hiikkachiisaniin itti deemna jenneetu kanatti deemaa. Kun immoo torbee fudhataa, torbee lama fudhataa yookaan sanaa olis ta'uu danda'a qulqulleessuu qaba. Diina bobaa jalatti baay'ee baachisuu jechuudha. Uummati burjaajii keessa akkan seenne uummati immoo lafarratti hidhannu arga. Isa sooshaal miidiyaa irratti odeessan miti lafarratti hidhannu arga. Uummata lafarratti nu argu sana sobuun hin danda'amu. Waraanni asii yaa'ee diina kana bakka meeqatti lolee injifatee irraa hiikkatee ol bahe kuni jaallan kooti jedhee akka diinaatti loluun nu rakkisee akka jaalaatti immoo waliin loluunis nu dhibee waggaa tokkoo fi sanaa ol wareegama hin taane baay'ee kaffalaa tarsiimoo keenya irraa sigigaannee taa'aa turre sun uummatatti mul'ata. Kanaaf diinni diina ta'e eessattuu haa leenji'u diinuma. Ololuun barbaachisu. Hojiitiin hojjaatiin lafarratti argisiisu. Mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo amma ititeera jechuudha. Ititee inni raafame dhadhaan keessaa ba'ee dhamni dhangala'u immoo dhangala'utti. Kana wanni mooraa qabsoo keessa jiru waan bakka tokko ganda sanallee bakka bu'uu hin dandeenye maal jennaan Showaani, kibba lixaa, kaabaa, lixaa baay'ee lafti sun. Kana keessa waraana bilisummaa Oromoo baay'ee socho'aa jira. Waan naannoo tokko teessu suni showaa bakka bu'uu hin dandeessu. Wanti waan ganda tokko irraa ba'ee haasa'u Arsii bakka hin bu'u, Wallagga bakka hin bu'u. Sila himeera. Jimma bakka bu'u, Iluu bakka bu'u, Gujii, Boorana, Harargee, Walloo, eessayyuu kutaa Oromiyaa kamuu bakka bu'u. Fedhii dhuunfaa kee gaafa barbaaddu gandadha maqaadha. Daboo yaammatta. Oromoon immoo sana bira darbeera. Keessumaa dhaloonni har'a. Kanaaf wanni sun yookaan cittee diinatti galti, kanuma Abiyyi nagaa waliin haasa'uu jalqabneerraa jedhu sadarkaa sanarra ga'eera, by the way. Haasa'anii isaan diina waliin jalqabanii asumaan abbeessi gochuuf karaarra turte waan ta'eef sadarkaa sanarra ga'eera jechuudha. Sadarkaa sanarra ga'eera waan ta'eef yookaan cittee baddii jechuudha, haa baddu cittee. Akka isheen ololtu sanaa miti jechuudha. Eenyu citee akka bahu sii citee eenyu waliin bahu. Yookaan immoo qabsoo keessatti dhuunfata. Kanarraa kanas wanti tokko wanti ta'u hin jiru. Qabsoon Oromoo inuma deemaa jechuudha. Sareen inni gaalichi inuma tirata. Akkasi jaaldaandi wanni dirree qabsoorra jiru gabaabaamatti kana burjaajiin ta'e. Ayyee, egaa sanumaa wal wanti wal qabatu rakkoon ABO gidduutti uumame jedhame kun akka hin jirree fi wanni kun bubbulaa booda garuu rakkoo kana akkaataa hooggansii qoratee dhugaan jirtus bifa kanaan bahee jettanii kaastan. Achi keessatti qaamonni tokko tokko yeroo dhimma RRI fudhachuu didee waan kana yeroo darbe qophii qorqortii siyaasaa irratti akkam akka ture dhaabbitaa Taanzaaniyaa kun proposaalii akkamii akka dhiyeessitan kaastanii turtan. Sababa didameef kaanii didee kaanii fudhatee ka dide sun immoo waan jedhu ajandaa kana qofa qabuu faatu ture kan sagalee illee dhaggeeffannee ture. Kun dhugumaa kaastanitti ifa akka ta'uuf malee waan mooraa jiru kaastanitti. Kabiraan RRI'n kun iyyuu maali? DDR wanti jedhamu kun maali? Qaamni karaa nagaatiin wal haasa'ee deebii yeroo keessa deeffachuu barbaadu erga mootummaa sanaa akkaataa jalqabatti kaastan institution sirreessuu qabu sirreessee itti seenee gara referendumiittis deemu yoo ta'e akkamiin deemuu qaba turee waan jedhu wal qabsiisaati iftoominuma qoosee jiraatti. Ayyee, fayyaa ta'ii, bakkuma sanatti nu deebisuu taate malee jaaldaandii RRI waraanni bilisummaa Oromoo roadmapii ofiisaa dhiyeessedha. Roadmapii sana egaa RRI maali jette siin ibsa, sun rakkoo miti. RRI waraanni bilisummaa Oromoo ni fudhatee hin fudhannee kan jedhutti wanti qoodame iyyuu hin jiru. RRI maal godha waraanni bilisummaa Oromoo? Mootummaadha fudhachiisuuf ture, mootummaatu dide. Mootummaan didee waraanni bilisummaa Oromoo isa kam itoo mootummaan nuu dhiyeesse ta'e gartuun ta'e waan mootummaan dhiyeesse fudhateetu gartuun ta'e immoo didee jettee ololachuu dandeessa. Nama goyyumsuun haxa hin jiru beeki. Wanta akkasii iyyuu hin jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo DDR'tu jira. DDR'n yeroo Taanzaaniyaa osoo hin dhaqiin dura kan mootummaan dhiyeessedha. Keessumaa marsaa jalqabaa. DDR jechuun demobilize, disarm, demobilize and reintegrate gochuu jechuudha. Irraa hiikta, waan irraa hiikte tamsaasteetu uummata keessatti geessitee qubachiisu jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo qawwee hin hiikkatus, waan tamsa'uufis hin jiru, iddoo dhaqee qubatus hin qabu. Irree fi gaachana Oromooti, Oromiyaati, waardiyaa Oromiyaati waraanni sun. Kanaaf isin immoo yoo DDR hin fudhattan, hin hiikkattan qawwee keessa yoo ta'e, mee nagaa akkamii haasofnu jedhan. Roadmapii RRI finne. RRI jechuun RRI'n bal'aadha, hin dubbanne ani. Waan bal'aa waan hedduu of keessatti hamata. Hunda isaa dubbachuu hin feesisu. Inni egaa R lamaa fi I tokko jechuudha. Inni suni waraanni bilisummaa Oromoo akkatti dhiyeesse qaba. Retrain, reorientii fi integrate gochuu jechuudha. Achiyyuu gahuutu hin danda'amu. Integrationii sanarra hin gahamu. Maaliif hin gahamu? Mootummaatu sana hin fudhatu. Akkamittiin hin fudhatu? RRI'n kun leenjisuu, haaromsa kennuu fi irra deebi'anii achii booddee immoo integrate itti gochuu yookaan itti dabalu inni jedhu kuni hin tarkaanfanne iyyuu retrain gochuu irratti, irra deebisanii leenjisuu irratti iyyuu, yeroo irra deebisnee leenjisnu waraana bilisummaa Oromootu waraana mootummaaf waraana bilisummaa Oromoo leenjisuu qabaadha jedhe. Maaliif retrain kan goonu? Nutis ayidooloojii mataa keenya waraana keenya akkatti leenjifannedha qabna. Mootummaan abbaa irrees akkatti leenjifatedha qaba. Yeroo irra deebinee warra kana leenjisnee walitti fiduuf jirru mootummaa miti kan leenjisu. Roadmappiin WBO akkasi. Mootummaan WBO akkamittiin leenjisa? Mootummaan akka inni itti leenjifate institutionoota monopolize godhee dhuunfateetu paartii biyyaa, siyaasa, mootummaa waa hunduma iddoo tokkotti cafaqe. Nam tokko jalatti cafaqeetu ta'a. Warri kun WBO yeroo deebisee retrain godhu yookaan yeroo deebisee leenjisu, irra deebisee leenjisu, akkatti nama ajjeesan na leenjisa. Akkatti yeroo filmaanni jiru waraqaa ballot boxii sana akkatti saamanii mootummaa tolfatan na leenjisa. Achittuu waliin galamne jechuudha. Roadmappiin keenya eenyutu retrain godha qabnaa jechuudha. Eenyutu iyyuu retrain ta'a. Akkamittuu ta'a. Kanayyuu hin fudhatu jechuudha mootummaa. Fudhachuu hin danda'u. Reorient maalirratti dhagu? Haaromsi kennamu sun sammuu namaa keessa mootummaan waan kaa'e qabaa jechuudha. Akka barcuma aangoo siyaasaa isaa tiksanii waggaa 100yyuu yoo ta'e umuriin isaa jira taanaan baraan akka achi taa'udha. Akkasittidha institutionoonni biyyattii keessaa yookaan dhaabbanni biyyattii keessaa kan inni ijaaran. Dhaabbata akkasittiin ijaaran dimookiraatessuu keessatti mootummaan gaheen inni qabaatu xiqqa. Kana kan mootummaan fudhachuu hin barbaanne. Maaliif? Hin fedhu, ka dimookiraatessuu hin fedhu. Institutionoonni, dhaabbanni kan akka boordii filannoo, kan akka poolisii, kan akka waraanaa, kan akka tikaa, warri kun akka isaanii democratized ta'anii paartii irraa walaba ta'anii biyyaaf jiraatan hin fedhu. WBOn kanadha barbaada. Kana hiiktii arrarra'aayi. Yoo kun hin danda'ama ta'ee, mootummaan achi keessaa institutionoota kana gadhiisee dimookiraatesse, kan itti aanutu immoo jira. Phase and sequence qabaa jechuudha. Linkageii walitti hidhamiisa qaba. Kana gochuun durayyuu Waraanni Bilisummaa Oromoo guutummaan guutuutti yoo irratti walii gallee jechuudha. Akka nuti train goonu yookaan akka nuti leenjisnu yoo mootummaan fudhate, wanni nuti leenjisnu immoo haqa. Wanni nuti leenjisnu immoo waa'ee dimookiraasii, waa'ee walqixxummaa, waa'ee bilisummaa, waa'ee nagaati. Maleesaa waa'ee barcuma aangoo siyaasaa mootummaa tiksii fi poolisiinis, tiknis, waraannis, boordiin filannoos, akkasumas dhaabbattoonni biyyattii keessa jiran garii garii mootummaa qofaa utubanii jiraatan akka isaan sana godhani miti kan nuti leenjisnu. Mootummaan sana iyyuu hin fudhanne malee, yoo kana fudhate immoo inni itti aanee dhufu Waraanni Bilisummaa Oromoo fi qaamni abbaa irree akkaataa sanaan tajaajilaa akkaataa kamiin wal amantaan as trust deficitiitu jira. Wal amantaa keessattuu Waraanni Bilisummaa Oromoo si'a lama sadii mootummaa kanarraa amantaa dhabe jechuudha. Wal amantaan kun akkamitti dhalata? Qaamni sadaffaan suniyyuu kana gochuu danda'amoo hin danda'u? Akkamittiin gochuu danda'a? Mootummaa kana akka inni bifa kanaan deebi'ee bor haaluu hin dandeenyetti harki isaa hidhamuudha qabaa jechuudha. Osoo harka isaa hin hidhiin qawween keenya gatiittii keenya irra jira jechuudha. Nagaa immoo hin dinnu, dhaqna. Harka hin kennan. Yoo garuu toora isaasan dhukaasii waan Oromoon barbaaddu mootummaan kun fudhata ta'e, dhiiga namaa dhangalaasuuf immoo araaraasaa yookaan suusii isaa hin qabu. Mootummaan kun immoo sana fudhachuu hin fedhu, irreetiin taa'uu fedha. Kanaafudha irreetti deebine. An kanaa achi aangoo miti kan barbaacha dhaqne. Aangoo barbaacha dhaqne yoo ta'e immoo sana achi deemuyyuu sin gaafatu. Akkasumatti akka kennattee iyyuu aangoo maali? Anguma shimeefaa gaan qarqarroo afaan guuttatee jechaa ooluu sana. Oromoof Oromiyaaf waan sanaa ol ta'u, Waraana Bilisummaa Oromoo keessaa ka sammuu qabu sanaa ol hojjechuu danda'u, biyya agartee biyyeen isii sangaan qottee yookaan maashinaraa combineraan qottee miti, kopheen dhiiftee illee irra facaaste jennaan hunda magarsitu kanarratti uummata beela'u akkasii qabatee mootummaa deemu miti, ka sanaa olii hojjechuu danda'utu jira jechuu Oromoo. Kana sana dhabnee miti nuti. Bakka isaanii sana hanga sana dhabnee miti jechuudha. Hanga sanas wallaallee miti. Joonjeen meeqaan meeqatti galee uummata Oromoo eegee addunyaa kana godhee impaayerittii keessatti ukkaamsee hambisuu sanarratti akkasitti hojjechuuf beekee afaanuma tolu sobu, waan biraan qabu. Daataa sobaa oolu, isa mul'atu sobaa oolu, xiqqaaf guddaa sobaa oolu, waan biraan qabu. Kanaaf wanni nuti barsiisuu barbaannu institutionii biyyittii must be democratized. Kanadha gochuu qabna. Yoo mootummaan suni silaa, mootummaan abbaa irree suni silaa, hattoonni suni too kanarratti walii galaniiru ta'e, inni itti aanu kanaa jechuudha. Kanas tole hin jedhan, fudhata. Achi booddee immoo mala inni itti warra sana dhuunfachuu danda'u. National security keessaa Army keessaa, poolisii keessaa, national boardii, electoral boardii keessaa akkamittiin itti seenamuu danda'a, roadmapii isaa jira. Kana birayyuu hin geenye jechuudha. Jarri constitutioniin biyyittii irrayyuu waan jiru hin beeku waan ta'eef si morma taa'e. Wanni si mormu mormii goggogaa amansiisuu hin danda'u. Kanaaf iyyuu RRI mootummaan sun iyyuu hin fudhatu, hin ta'uufi. Wanni inni hin taaneefi harka isaati cancala. Namni tapha siyaasaati taphataa, uummatatu filataa jechuudha. Yoo sana xumuratee institutioniin hundi democratized ta'ee, itti aanee inni dhufu uummanni Oromoo otoo dhiibbaan kamuu irra hin jiraatiin, dhiibbaan qawweetiinis dhiibbaan siyaasaatiinis irra hin jiraatiin, wal ta'ee bilisa ta'ee taa'ee Itoophiyaa waliin jiraatamoo Itoophiyaan ala jiraataas murteeffachuu qabaachuu RRI sadarkaa sanatti. Yoo kana hunda goone, institutionoota democratized goone, poolisiin walaba ta'e, tikni walaba ta'e, biyyattii keessatti boordiin filannoo walaba ta'e, waraanni walaba ta'e, ilaalee ma qofaa nagaa biyyattii qofaa eegsise, warri siyaasaa walitti bahee dhugaa jirtu walitti hime, waraanni kamiifuu looguu jechuudha. Waraanni waraana biyyaati, poolisiin poolisii biyyaati, tikni tika biyyaati, boordiin filannoo kan siyaasa biyyattii keessatti warra galmaa'ee jiru hundumaati malee loogii mootummaa tokkoo yookaan paartii tokkoo miti. Haala akkasii sana keessatti gaa walitti dhufee sabni immoo otoo dhiibbaan tokko iyyuu jechuudha. Dhiibbaan kamu qawween keenyis kan inni itti deemu kana. Dhiibbaa jalaa baasu Oromoo. Erga dhiibbaa jalaa bahee uummanni Oromoo ofiitti murteeffata. Waan inni murteeffatu immoo atuu beekta. Kanaaf yoo karaa nagaan dandahama ta'e, dhiibbaatiin ala taa'ee uummanni Oromoo murteeffachuu danda'a ta'e, mirga hiree murteeffannaa Oromoo kabachiisu. RRI roadmapiin isaa hagga. Mirga hiree Oromoo, mirga Oromiyaa abbaa biyyummaa irratti qabnuu sana, Oromoon Itoophiyaa bututte sana keessatti Itoophiyaa haaressinee wajjin bullaa dhimma isaati. Sana kabajnaa fi achi keessattoo inni itti aanu siyaasa yoo barbaadde paartii ijaarradhu, yoo barbaadde siyaasa keessaa bahe, akka barbaadde ta'e, ABO'n oboo uummattoota Itoophiyaa waliin ta'ee dorgomee yoo aangoo barcuma siyaasaa qabate Oromoof waan ta'u hojjetaa jechuudha. Oromootu impaayera Itoophiyaa filate yoo ta'e. Impaayera Itoophiyaa keessaa bahee jennaan immoo gara mootummaa walabaa ijaarrachuutti deemaa jechuudha. Hanga sadarkaa sanaatti hin deemamu yoo ta'e RRI hojii hin qabu. Garuu immoo DDR mootummaan fide counter kan ittiin goon RRI kana. Kanarraa kan hafe mootummaan kun waan inni jedhe wanti fudhatamu tokko iyyuu hin jiru. Wanni nuti jenne immoo hundumti isaayyuu silaa nagaa fida, tasgabbii, nagaa waaraa jechuudha. Mootummaan bara baraan hanga yookaan duuti achiisa kaasutti, hanga yookaan qawween achiisa kaasutti qofaa aangoo barcuma siyaasaa qabatee akka hin teenyedha dhorkaa. Dimokiraasiitti nu geessa, sirnatti nu geessa, abbaan injifate. Injifachuu jechuun immoo uummatatu ilaale, poolisii keeti fuutee uummatatti fiddee haasofta. Waa'ee daandii baasuuti, waa'ee bishaanii qulqulluuti, waa'ee mana barnootaati, waa'ee tajaajila fayyaati, waan hedduu, waa'ee ibsaati. Infrastructurii biyyittii keessa jiru akkaataa kamiin biyyittii eegee taatee duuba jirtu kana fuulduratti fidda. Nama har'a tokko nyaatee buluu dadhabaa jiru, garuu immoo qamadii oomishnee biyya alaatti ergaa jirra jechaa itti qoostu kana, dhugumaan qamadiin suni qamadii nurraa hafee biyya alaatti erginu akkaataa ta'uu danda'u anatu danda'a abbaa jedhe, uummanni immoo ana danda'a afaanii qofaa osoo hin taane ilaalee namni kun nama ta'uu danda'u jedhee isa filatu, sadarkaa kanatti yoo ceesisne, Oromoon murteeffatee Itoophiyaa keessaa bulu, Oromiyaan cittee impaayera Itoophiyaa qollaa taatee haa jiraattu, murtii sanarra dhaabbatee jira. Hanga murtii sanarra dhaabbatee hin taanetti, haga qeensi kiyya xurii qabdu kana gaaffii Oromoo sharafa. Mootummaan sun sanaa ol sharafte waan ta'eef qawweetti deebi'e. Kanaaf RRI garii fudhatee garii dhiisee yookaan immoo RRI nuu maalii isa jettuuf hin gabaabsee hojii ibse kana burjaajiin barbaachisu. RRI hanga dhaqee mirga hiree murteeffannaa Oromoon murteeffachuu akkaataa dandahuutti tolchutti adeemuudha qaba. Sanaa gadi hin fudhanne. Mootummaa miti biyyicha keessa kan jiru. Mootummaan sun jalqabumaayyuu boordiin filannoo biyyittii PP'n General Assembly hin gaggeessinidha mootummaa taate. Oolmaa hedduu oolee fi sana kan reformii ta'uu qabu. Sana kan inni dimokiraat ta'uu miti jechuun mootummaa miti. Hannaan dhufe. Warra Tigireetu iyyuu mootummaa ture beeke yeroo sana isaanii General Assembly gaggeeffatanii Filannoo gaggeeffatanii kan mootummaa ta'e ituma leegaaliyyuu jettee ilaaltee isaanii jechuudha. Kun mootummaa miti. Seeraan ala humnaan qabatee ta'a waan ta'eef yoo humna sanatti otoo dhimma hin bahin karaa nagaa gadhiisuu danda'a ta'e akkaataa inni itti gadhiisuu danda'u roodmaappii sana qabannee dhufne. Hin gadhiisuu hin danda'u taanaan immoo mootummaa miti waan ta'eef lammataa yoo waliin ta'anii haasoo barbaachisu jechuudha. Afaan qawweetiin qaba. Kanaaf hanga walabummaa yookaan immoo hanga impaayeritti keessatti waliin jiraachuu Oromoo mirga hiree ofii dhiibbaa tokkootiin dhiibbaa siyaasaa moo dhiibbaa gama qawweetiin dhufu moo dhiibbaa xaxaa adda addaatiin dhufu yookaan konspaayireesii adda addaatiin jiru moo kamuu jala bilisa bahee ilmaan isaa waan isaaf taatu wal barsiisee gara filannootti deemee mirga hiree murteeffannaa isaa tolfateetti yoo deemsistu ta'edha jennee deemne hin deemsistu. Hin deemsistu waan taateef immoo harka hin kennamu. Hanga dhumaatti hanga guduunfaatti goonutti dhalootatti leenjisneetti bobbaafnee lolchiisneetu jijjiirra waan ta'eef Oromoof sana silaa hin malu. Mootummaa akkasii miti kan gaanfa Afrikaa kanarra jiru guutummaa Afrikaa keessatti akkasuma. Gaanfa Afrikaa kanaa keessumaa immoo impaayerri Itoophiyaa immoo bulguu baay'ee akkasiitii bara dhufaa darbaa ture. Wallaalaa meeqaan meeqatu dhufee bakka sana qabata waan ta'eef uummata saamee akka silmiitti itti maxxanee jiraachuudha barbaada waan ta'eef tole jedhee hin kennu. Karaa inni tole jechuu danda'utti ofaa qopheessu uummanni Oromoo inni immoo qawwee nu harka jiru. Duuba deebii hin qabu. Yoo nagaaf dhufan boris gaaffii Oromoo tun shafarrafiin deebii argata taanaan nu nagaan sodaannu. Lola inni sunis. Tanzaaniyaa akka deemne qawwee nu kaasne malee lola deemne jechuudha. Qaama lolaa. Diinatu nagaa fakkaachuuf rakkateera waan ta'eef kadhachuuf jechuudha. Isa kana waliin haasa'an jira, nagaa buusaan jira, achiin haasa'an jira, nagaan buusaan jira jechuufidha fakkeeffachuuf dhaqe waan ta'eef sanaaf deebii kennuudha. Diina akkasii lolaa jirra waan ta'eef uummanni Oromoo isa kana hubachuu burjaajii keessaa bahuu ammallee wareegama daransiichi baasuuf deemnuuf of qopheessu. Jaallan qopheessan, jaallan yeroo qopheessanii mootummaan kun waan fudhattu fakkaatte, waan teknikaal ta'e xixiqqoo ta'e immoo warri waraana hoogganu dirreerraa dhufee warra mootummaa abbaa irreef waraana hoogganu waliin wal ta'ee haa xumuruu jedhamnaan deemne. Beekna immoo tiriikii akka isheen taate, soba akka isheen taate. Malli isaanii diida nu baasu. Jaallan zoonii kibbaarraallee ka'anii asii lixaallee ka'anii achitti wal arginu. Nuti immoo diida yoo baane akka deebinu beekna jaallan waliin wal argu. Wal nu argisiisee jechuudha. Kanaaf carraa sanatti dhimma baana. Akka galuu dandeenyu beekna. Yaa gallee mootummaan kun pirootokoolii illee warrumti taajjabduun isaa to'achi teessuuti sodaattee diigdee jechuudha. Yoo biyya sin deebisne rakkoo jechuudha. Kanaaf nuti immoo biyya deebi'uu ni dandeenya. Akka leencoo lataa yookaan hin ajjeesu yookaan immoo achumaan badee hafaa jedhee inni bara isaanii ta'eera ta'uu danda'a. Hin quudhinaa fi homaa waan goonuuf hin qabnu. Dandeettii akka isaan bara isaanii qabanii miti dandeettii dhaloonni harkaa qabu. Kana barbaade seenuu danda'a. Kanaaf dhaquu hin sodaanne galuus hin sodaanne. Isin jechuun of jaalladhan. Jaallan yeroo sana waan sana baay'ee irratti hojjetanii keessumaa tiimiin araaraa ABO-WBOn qopheessee ergate hojii guddaa hojjeta waan kana irratti. Tiimiin sun gaaffii Oromoo galeeraa fi Oromoon gaaffii isaa karaa nagaa yoo mootummaan kamuu gattaa'ee mari'achuu danda'a ta'e roodmaappii qabatee itti dhiyaachuu danda'u tiimii beeku. Waraanni bilisummaa Oromoo namoota bilchaata akkasii bakka buufate gaaffii irraa hin qabu. Hojjetanii gaafa isheen ta'uu didde immoo akka gannu baasanitti isaanumaan nu galche. Uummata Oromootu nu galche. RRI konfiyuuzinii kamiyyuu uumuu hin danda'u. Burjaajii kamiyyuu uumuu hin danda'u. Naggaadeen ittiin deemuu barbaaddu immoo alas keessa siin jirti jechuudha. Sana immoo uummanni Oromoo muka udaanii godhee ittiin tuqaa.